yalla no tilleen akkasitti ijoollee mana hidhaa jiran san keessa jirru gara gartee gara mootummaa Itoophiyaa kanatti iyyatuun gama maatiitiin aangoota mootummaa hedduudha qunnamuu maatiin keenya hojii taasisanii turanii saniin alatti illee hamma ammaatti mootummaan keenya isiniif hojjannaa jirra jechaatuma asiin garuu bulchiinsi goonni fi bulchiinsa mootummaa asii kana gaafannu mana hidhaa kana hogganu jechuudha. Galmi akka keessanii hundi isaanii bu'anii jiranii raawwiidhaaf jecha torbeetti si'a lama oowu si'a sadii isin gaggeessuudhaaf jaaniiti akkasitti nu himanii waan jiraniif dhimma kana hatattamaa mootummaan biyya keenyaa nu dhagee ammatti deebisaa irratti akka nuuf kennu barbaanna. Namni addunyaa kanarra jirtan hundi aangoota mootummaa biyya keenyaatiin kan nuti gaafannu akka gartee dhimma keenya kana dhageessanii irra nu hojjettanii asii nu baaftan jechuun barbaada. Maqaan kiyya Obsaamaa Masiraaj Ayyuba Kariin Jaamaa kan itti dhaladhee godina Harargee Ba'anaa Malkaa Balloo. Yaayee galee amma nu uummanni Oromoo bal'aan ka jechuu barbaannu nuti amma dura ijoollee Saudi Arabiyaa godina Naajiraanitti baatii bara 2024 baatii saglaffaa guyyaa 25 ijoolleen namni lama biraa ajjeefamte sanii nama 47 jechuu kan isin hunduu sooshaal miidiyaa irratti quba qabdan sanii san keessa agartaniitiin haga har'aatitti mootummaa Itoophiyaa ilaa gandarraa kaafnee hanga agarteetiin mootummaa federaalaa Geediyoo Ximootiyoosi fi ministeera haajaa alaa Geediyoo Ximootiyoos ammallee Taayyaa Asqasillaasee ambaasaadara Pirezidaantii Itoophiyaa ammallee sanirraan ambaasaadaroota akka waliigalaa Siraaj Fageessaa bira maatiin keenya yeroo 20 ol ka'anii dhaqan. Yeroo 20 ol ka'anii dhaqanii haga dhaatitti furmaata takka hin agarree furmaata takka hin argine yeroo hedduu maatiin keenya achi deebi'ee baalamaan nu eeggadhaa jechuu malee wanni biraa furmaanni tokko hin jiru. Amma immoo guyyaa kaleessaa jechuudha. Guyyaa 20 bara 2025 baatii shanaffaa guyyaa 20 ijoollee ta'e nagartanii nu biraa nama lama nama maqaan isaa Abdusalaam Muhammad jedhamu Abdusalaam Jamaal Muhammad jedhamu ijoollee Jimmaati. Tokkollee maqaan isaa Abdusamad Naggee Muhammad nama jedhamu guyyaa kaleessaa nu biraa gabbaasanii halkan keessaa sa'a lamarratti halkan walqixa guyyaa har'aa ganama sa'aatii 2 fi daqiiqaa 35 irratti murteen du'aa irratti dabree ka ajjeesan ta'ee amma waan kana ta'eef nu ka barbaannu uummanni Oromoo bal'aan biyya addunyaarra jirtanii fi biyya keessa jirtan sagalee keenya kana nu dhageettan rabbii keessanii jedhaa nu isiniif rabbii tokkocha malee waan qabnu hin qabnu. Mootummaan Itoophiyaa agarraatti deebiin hundee duunee lafan nu laalee akka agartanii isiniin nu dhaqqabdanii sagalee nu taatan barbaannaa. Uummanni Itoophiyaa kan mallee afaan keenya kana nu dhageettan nuti lammii wajjin jirru Oromoo jira, Tigire jira, Amaara jira. Nu hunda keenyaafuu agartanii akka sagalee nu taatan barbaannaa. Sagalee haala gaariitti ammallee immoo mootummaan biyya kanaa waytan bulchiinsa maniidhaa bakka kana bulchu nuti gaafannu inni ka jedhu nuti waa takka isinii godhuu hin dandeenyu. Hanga mootummaan keessan dhufee mootummaa keenyaa wajjin haasa'utti nuun jedhanii dhiifama isinii gaafatu jennan mallee ambaasaaddoroota biyya kana jiru Muktaar Kadirii wajjin bilbila jennuun argannu lakkoofsa isaanii jara qoonsilaa Jiddaa ka jedhan tokko immoo itti bilbilu nurraa hin kaasanii. Waa takka deebii tokko isin beeynu nuun jedhan yeroo nuti itti bilbilullee nurraa hin kaasanii. Kanaaf waa'een keessa wayitu nuti gaafannu dhimmi keessan agartaniitti mootummaan biyya keessanii haga dhufutti wanti nu isinii goonu hin jirru nuun jedha bulchiinsi mana hidhaa kan jechuudha. Waan kana ta'eef namni hadaraa rabbii sagalee keenya kana dhageettan sagalee nu ta'a. Maqaan kiyya immoo Ibraahim Haji Hussein Waadoo jedhama. Bakkeen itti dhaladhe godina Arsii Aanaa Tiksiis ganda Uruu Qadiidaa Haroo Kerroo dhala jiru itti dhaladhe. Waan kana ta'eef hadaraa rabbii sagalee akka nu taatan mootummaa Itoophiyaatiif rabbi malee waan qabnu mootummaan Itoophiyaa illee waa'ee keenya mootummaan keenya illee akkas lafan nu laalle akka nu dhaqabu sa'a ammarraa kanarraa edan akka itti bullu hin beeynu waan rabbiin boru fidu hin beeynu. Namanni irraa du'ee oolee borullee namuma keenyatti itti aana nu fakkaata. Waan kana ta'eef rakkoo guddaa keessa jirraa. Uummanni Itoophiyaa hundi akka nu dhaqqaban uummanni Oromoo bal'aan illee akka agarteetiin sagalee nu taatan warri amma dura sagalee nu taatan illee ulfaadhaa galatoomaa. waan agarteetiin isin Oromoo እና በዚህ እስር ቤት የሞት ፍርድ ተፈርዶብን አለን። በደንበር ከየመን ወደ ኢትዮጵያ ከየመን ወደ ሳውዲ አረቢያ ስንቆር ግማሹ ስራውን ይሰራል፣ ግማሹ ስራውን ያልሰራ ሰዎች ስላሉ እዚህ በሞት ፍርድ ተፈርደን እየተቀጣን ያለን። የውጭ ጉዳይ ሚኒስተርን አናግሩልን ብለን ነበር። አናግረን በኔ ነው የሚሆነው ብሎን ነበር። ግን ምንም እንትን ያለው ነገር የለም፣ መልስ የሰጠን ነገር የለም። ግን በባለፈው ሁለት ኢትዮጵያውያን ተገለዋል። ዛሬ ደግሞ ሁለት ኢትዮጵያውያን ተገለዋል።